Sumayyaa hinaaffaa qabdii hinaaffaatu akkana ishee goyee akka Sa'iidoon hin fuune akkana taati maraattee jennee hinaaffaan otoo bifa qabaatee Sumayyaa fakkaate jennee Sumayyaa kukkunnee nyaachaa turre hundi keenya irratti wal geenye amma kan Roozaa kana hinaaffaa jennamu jaalala jennamu maallaqaaf Sa'iidoo jaalatti jennamu rakkoo Sa'iidoof jaalatti jennamu maal jenname? Ashama akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa jala galata rabbii illee baga jiraattanii akkuma jirtanitti nagahee isin faana jiraatu dhugaa dubbachuuf viidiyoo isaanii kana xiqqoo irraa hojjechuun natti ulfaate hojjedhamoo dhiisaa jedheetuma dhiisee bula jedhee xiqqoo oduun kun immoo suusii namatti taati yooti hin bulu jedheetuma dhufee maal isinitti fakkaate namni nama jaallatuu fi namni qarshiif deemuu fi namni rakkoo nama sanaaf deemu hin beekamaa jechuudha. Birrii miiliyoona 2 Sa'iidoon itti laatee birrii miiliyoona 2 baattee jirti jechuu jiranii. Sa'iidoon immoo intaloon ani fuudhuuf deemu ulfa garaa qabdii ishee dhiisuu hin danda'u jedhee akka yaada kootti Sa'iidoon intala sana ulfeesseef osoo hin taane akkuma isheen kun irraa cittuuf natti fakkaata akkatti yaadanii malee namoonni baay'een keessan yoomitti ulfeessee osoo inni kaan godhesoo waan hin jechuu dandeessan akka yaada isinitti hin taaneef Sa'iidoon intala sana ulfeessee osoo hin taane akka isheen kun irraa deebituuf yaada kana uummate jedhee yaada garuu hin beekamu itti ufees immoo waliin jiraachuu tureera ta'uu mala hin beekamu. Dhugaa dubbachuuf Roozaan kun baay'ee nama ajaa'ibdi dhugaa rabbii jechuun namni inni kana ishee Sumayyaan bakka hedattee maalummaa ishee hedattee Sa'iidoo aarsitee hunda keenya aarsuufi jenne Roozaa kana immoo gara kamitti fudhanname amma hinaaffaa akkam Sa'iidoon fo'amoo uumatti qabeenya Sa'iidoo ilaaltiitoomoo Sa'iidoo jaalattiitoomoo rakkoo Sa'iidoo sana argiteefiyamoo maaliif dura yeroo biyyi jaalatu yeroo hundi nama jaalatu itti heerumee hundi keenya si jaalanna jenne yeroo gammanne hin barbaadu jette haala argee onnee namaa keessaa baate jechuun namummaa ishee jaalachuu dandeenya namummaa ishee jaalannaa namummaa ishee kabajnaa garuu akka Sa'iidootti heerumuuf kaatee sanaatti ka jaallannuu fi kan amma jaalannu tokko miti jechuudha. Isinii galee ammas hima jaalanna garuu akka yeroo sanaa miti. Amma intalli kun yeroo deemtu miidhaa Sa'iidoof waan deemtu wayi natti fakkaatti dhugaa rabbii miidhaa isaaf waan qaelte natti fakkaatti maaliif tokkoffaa namni tokko dura si jibbee ka'ee ammoo anoo gaabbii ifa manaaf godhi jechuun maal jechuudha yaada maal jijjiirattee kaate moo maaltu duubaan ishee gorse lammaffaan immoo inni taan immoo Sa'iidoon birrii miiliyoona 2 irra kaate akkaawuntii isaatu waan hin baachuu dadhabe maaliif Sa'aadaa illee ishee irraa fuudhii natti gashi isheen kun achirraa fuudhii natti gashi abboo qeetti gadi sinaa gashu natti gashi ushuu haada akka bodeessuu hiikoo isiruma saayyuu indee akkaawuntii korra kaawwadhu yoo jettanu ishee irraa fuudhii natti immoo gashi ishee irraa akkas godhii natti gashi jecha akka bodeessituu hiikoo inumaa haalumta oduu isaanii naan galu har'a dhugaa rabbii isiniif gale anaaf galuu dide. Roozaan rafuu natti gahe achii fooyyatti gashetti akkas jetta waan isaan jedhan baxaamitti jechuun Amaarinyaan beeku malee lawaan kanatu afaan Amaarinyaatiin odeessinaa wayyaa afaan keenya naasa'uu hin barbaanne wanta baalagee akkasii dhugaa rabbii wanta isin amma jechoota Sa'aadaa fi Roozaan fayyadaman naan taa'inaaf dhugaa rabbii. Okay birrii miiliyoona sana akkaawuntii keerraa fuudhee akkaawuntii korra haa kaa'u yookaan immoo akkaawuntii korratti asaa galagashuu yoo jettan rakkoo qaba. Achirraa fuudhiiti Sa'iidoo natti maaltu deemaa jira jedhaanii bara. Jaalaluma Sa'iidoota amma kana amma natti gashee natti maalii qoy natti akkas godhi jaalaluma Sa'iidoo qabdanii moo maallaquma miiliyoona 2 sana agartanii mataan sin galagale. Maallaquma jechuun dhugaa dubbachuuf kan nama nyaatu maraatu fakkaata jedhan namni waan namaa nyaatu maraatu fakkaata jedhan amma Roozaan sobdee jaalalaan Sa'iidootti dhuftee akkuma yeroo qullee hambistee deemuuf dhugaa rabbii ani na caalaallee namni ishee akka isaan wal fuudhan namni gammadee jira jedhee yaadu lubbuu ishee baraaruuf jecha soo fuudhee wayya garuu ani soo inni fuudhuu baate irra gammada. Dhugaa rabbii isinitti hima jechuun na jibbuu dandeessanii dura maa akkas boosseree maal taateree dura haa fuudhuun jennee ati akkamiin afaan lama dubbattachuu dandeessanii garuu kan duraaf kan ammaa walii garagari
yaada isheen jijjiirattee ufte akka jaalalaatti miti. Qarshiif deemti haa ta'u, jibbaaf deemti haa ta'u, hinumaayyuu ajjeefte addunyaa kanarraa balleessiif deemti haa ta'u, yaadni ishee siin galu bakka. Waanummaa isheenif deemaa jirtu siin galu malee nama akkasii fuudhuu miti. Naannoo isheetii mana kireeffachuun qabu Saayidoon akka kootti. Akka kiyyatti beeki. Jechuun namoonni baay'een osoo inni fuudhee namni jibbu hin jiru. Indoo wani mataan kun an jaallatuuf garuu Saayidoof hin taatu Roozaan. Dhugaa Rabbi sitti hima Roozaa. Saayidoof hin taatuuti. Dura hin taataa. Yeroo duraas si filannee dhugumatti walii taatanii amma garuu ati gorsa namaatiin deebite. Namni takka gaa'ela gorsa namaatiin deemuu jalqabe immoo faayidaa takka hin qabu. Dhugaa Rabbi Roozaan ka duraa gorsa hin qabdu jecha namaan dhageenye waan takka dhageenye bakka. Garuu amma namatu yoona kana itti deebi'ee qarshiisaa akkasitti haa qisaasu gatii sargiillee haa godhatu bakka akkatti itti heerumte waan faayidaa tokkorraa fayyadamte achii booda immoo isa dhiifta. Akkaataa kana dhufte malee Roozaan abadan jaala Saayidoo hin oolne. Okay, mee osoo an Saayidooti dhugaa Rabbi haadhallee ta'e booraan aamsa Saayidoof qabu maali? Fuudheetuma manuma itti gashee osoo dhiise. Maaliifi osoo intalli kun har'a duutee namoonni amma Roozaatti duulu kun boora maal jettan deebisanii hundumti keessa warra Roozaa rabsitan kun sababa Saayidoo akkas taate. Saayidoo Rabbi dhabama si haa godhu akkatti eegaltu. Sinii galee. Kanaafuu jecha namaa kana ofirraas dabarsuu fi lubbuu isheef baraaruuf osoo ishee fuudhee ani baay'ee natti tola. Dhugaa Rabbi isinitti hima. Jireenyaaf taate osoo hin taane lubbuu walii baraaruuf. Kanaaf Saayidoon akkaawuntii maallaqa ishee irra kaa'utti dogoggora guddaa qaba. Maal akkaawuntii isaatu birriin baatu moo? Hansargii Roozarra yoo ta'e malee hin ta'u yoo lubbuun koo waa tokko ta'e hin beekan yoo waan ta'eef waan fe'oo taate haa badu kaa maallaqni kee maa fayyada? Dhugaa Rabbi innaa Roozaan dhugaa dubbachuu fi baay'ee takkan ulfaatti. Gorsa namaatiin waan deebitee Saayidooma kana galaafachuuf deebite natti fakkaatti natti. Qarshiisaa balleessuuf deebite haa ta'u, sobdee uf jaalachiiftee booddee musa jibbuuf deebite haa ta'u, Roozaan waan lama ufte. Tokkoffaa qarshii, lammaffaa lubbuu isaa balleessu, sadaffaa immoo akka inni intalitti ammaa kana hin fuune. Roozaan kana sadan cagangaruu yookaas immoo caangiitee akkasaan akka Saayidoon lafatti hafu gochuuf malee dhugumatti Roozaan Saayidoo jaalattee dhiifama gootiif jedhee yaadu. Dhugaa Rabbi ani yaadu abadan iyyaadamullee. Maaliif dura diddee kaa dura ciniinnattee sin barbaadu ergi jettee kaate akkamittiin har'a namni tokko ol ka'ee ansi barbaade akkamitti jedhan danda'ama? Hin danda'amu. Dhiiras ta'e dubartii namni takkaa jibbee deeme dhiifama siif godhaa natti deebi'i namni jiru nama dubbii namaa agahee deebi'i. Namatu yoo duubaan maal jedhe beektaa? Yookaan deemee ajjeesi jedhaa yookaan maallaqa isaarraa nyaadhu jedhaa yookaan immoo ittuma deebi'isuma siif wayya namni si fuudhu hin jiru yoo akkas ta'e. Namni kan duubaan deebi'u malee takkaa namni tokko si jibbee ergisirraa deebi'ee maal gochuuf sitti deebi'a? Si jibbee barduruma si jibbee. Si jammar takkaa sin barbaaduun iyyuu maaliif afaan kee keessaa baa beektaa? Waan keessi kee nama sana hin feeneefi bakka. Si galeeti nama sana hin feetu bakka. Keessi ajaja waan ta'eef keessi kee nama sana of keessaa baasii yoo sin nyaatillee baastee sin barbaadu jetta. Amma immoo onnee lammaffaatu sitti keessatti uumameetu deebitee si barbaada kan jettu onnee lammaffaa uumame. Onneen kanuma tokko waan duruma. Onnee Roozaan qabdu onnee obbolummaa malee onnee haadha manaa fi abbaa manaa keessa hin jiru bakka. Keessaa citee bade. Hin barbaadu itti bakka obbolummaa waliin jiraannaa akka yeroo hin jirutti waliin jiraanna malee sitti heerumuu hin barbaadu itti. Har'a immoo onneen jaarsaaf jaartii eessa dhure kanaafu soba. Roozaan Saayidoo jaalattiin soba. Dhugaa Rabbi uusuu akka maal gootan ayin amanu. Garuu waan Roozaan ufte waan sadan kana isinitti meebichaa. Kanaaf deebite malee rakkoo biraaf miti Roozaan.